Maqaan kiyya Boruu Uruuxaa jedhama. Ani ammoo Booran irra dhufe, dhufti tiyyaalleen ammaan tana akka sadii abbas keella bulee Booran irra dhufe. Ani har'a guyyaa irra kana guyyaan tun guddootti gammade. Guddootti gammade, gammachuu guddoo qaba. Maaf jennaan bilisummaa Oromooti, bilisummaa Oromoo guddoo na gammachiisa. Waan hangan 27 awwa bahe, waan hangan 27 yaadama keessaa tokko. Kanaaf akka Oromoo guddoo gammadee, akka Booranallee guddoo gammadee, ammoo wannan jechuu fedhu arma keessatti gan 27 kadaba keessa Booranni guddoo miidhame. Gosa Oromoo taagan geettan cuuf keessa Booranni guddoo miidhame, guddoo badee, guddoo du'ee, guddoo bade. Abaa'oo jedhamee jechuudha. Abaa'oo jedhame, maqaa Abaa'ooti, maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin guddoo bade, guddoo iyyoommate. Booranni jechuun ammoo Itoophiyaallee keessa hin jira, Keenyaallee keessa hin jira. Booranni ammoo jaarsi gam sunillee, jaarsi gama kanaallee jechuun ka Itoophiyaatiif ka Keenya keessa jiru. Cufaa walumatti iyyuu nam jabaa ta'e, nam sila lubbuu qaba, nam sila dhaloota jijjiiru, nam mi jijjiiru cufa karaa Wayyaaniitiin inni obba'e waan hedduun miidhamee hin hidhamee, haa hidhameetiin badelleen akkasuma ga'a, halaf keessa badelleen akkasuma ga'a. Fakkeenyaaf kabadee dhabanii hagamman argin jaarsi tokkolleen hagammaa hin jiru, jaarsi beekaa Booran Keeniyaati. Jaarsi sun Dabbasaa Guyyoo jedhanii. Dabbasaa Guyyoo. Hagamma nagarra gama barbaadu jiran, nama Oromoo cufaa ta'u, nama Oromoo guddaa namni sun, nama Boorana callaa itti nama Oromoo guddaa. Dhugaa. Kanaaf waan kan cufa ilaaleetiin akka malee gadde. Kaan immoo wanni guddoo na gaddisiise, Booranni gan kan keessatti maqaan Oromoo akkuma jiru ta'ee maqaa Oromtitti callaa dontee maqaa Boorantitti illee guddoo miidhame. Oromoo keessaatu bahee, Oromoo keessaayyuu ala baasanii, Oromoo keessaayyuu dubbii dhabee, Oromoo keessaayyuu namni silaan dhabee guddoo miidhame. Fakkeenyaaf lafti Oromoo ado bal'ootu, ado guddootu, Booranni lafum durii dhalate, lafa qaraa qabu, lafa kana geellee Booranaa lafsun cufayyuu maqaa irra haqanii, maqaa nageellee Booranaa ta'e akka wanjalaa yookaan fakkeenyaaf akka dhibiin laalanii sun cufayyuu maqaa isaa hin balleessan. Waan daangaa irratti ammoo daangaan isaa, Booranni daangaan isaa kan armaan waliin qabu akka Soomalii malee daangaa dhibii hin qabu. Achiin Keenya waliin qabasullee sabum isaati daangaa dhibii, daangaa dhuunfaa, daangaa dhibii hin qabu. Lafitti dhipheessanii, daangaa itti tolchanii, lafitti dhipheessanii, lafinni gubbaa jira, lafa akka Mooyyalee facuuf irra kaasanii, lafinni gubbaa qubatu gubbaa balleessanii viilla gubbaa ijaarratan. Wayyaanota fi warri wal fakkaatu viilla gubbaa ijaarrate, viilla gubbaa ijaarratan. Warra yookaan Region 5 warra jedhan waliini. Viilla gubbaa ijaaranii haga hammaan tana lafa akka yookaan akka Filisxeemaaf akka yookaan Israa'el nami guyyaa guddaa kabillaa wal qalan, ka seeri hin jirre, ka nami namaana hin jirre, ka nami watti matan hin jirre sun cufayyuu akkan ta'eetiin bada bahe. Haga ammaallee du'u jira. Booranni haga dhibii isaa garraallee du'u jira. Kanaafi wanni nu guddoo yaan akka Oromoon bilisummaa argatan keessatti akka reefu jedhe guddootti gammanna, achi keessatti akka Oromoon nu laaltu, akka nu wanni keen akka adda akka laalamtu. Fakkeenyaaf Oromoo kan keessa nami akka Booranaa hin ta'e, akka Booranaa ani hin bade nami jedhe waan jiru hin se'u. Oromoon ta ciiftana abbaa fedhan gaafachuu hin danda'anii nama akka Booranaa bade. Nami gandi 27 kan keessa lafa gubbaa bade hin jiru. Tokko tana, kaan ammoo warra achirratti obba'e. Asiin dura illee Booranni fakkeenyaaf gara bara fakkeenyaaf gan 40 ka dabrellee nami hedduun gototii Oromoo ka fakkeenyaaf Adda Bilisummaa akkanuma dhaaba akkanuma qabsoo irratti haa ubbaatee jira. Ka maqaa hagammaa maqaa warra namni hin beekne. Warra akka Sallees Jaloo Boqoo fa'idha, warra akkasii fa'aan. Warra akka Boruu Diinee fa'idha, warra akkana fa'aan. Warra akka Saar Jaarsoo fa'idha, warra akkasii fa'aan. Akka goototii sunilleen as keessalleetti yaadataman. Yaaddo akka jaatanii aliitan akka warra akkasiillee Jaarsoo Waqoo footoo fedhanii warri kun guddaa muummee hin qabu. Akka ammoo yaadannoo warraalee laftan keessa lafa nuu kennanii waan akkasiillee akka nuu tolchan. Waan kan cufaa wannan dabarse kan dabarse arsitti. Eegan. Galatoomaa, baga gammaddan. Baga gammaddan. Haa.